إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، eeganaa obboleeyyan keenya, gorsi keenya har'aan tanaa المواساة للفقراء, warra haajaan itti jirtuuf bal'isuu, bira dhaabbachuu kanarraa haasoyna. فيا عباد الله، yaa gabroota Rabbi، اعلموا أن الله يرحم للجميع بسبب رحمته بعضهم لبعض. Rabbiin nama hundaaf wanni rahmata godhuuf isaan sababaa isaan walii rahmata godhuudhaatiin rahmata godhaaf. فقال عليه الصلاة والسلام: إن الله الراحمون يرحمهم الرحمن. Warra namaaf rahmata godhuuf Rabbiin rahmata godha. وإن هذه الدنيا ابتلاء. Duniyaan tun nama hundaafuu mokkorri. فالله سبحانه وتعالى يقول: ونبلوكم بالشر والخير فتنة. ونبلوكم، nuti isin mokkorra، بالخير، quufa isinii kennineeti quufaan isin mokkorra, quufa keeysatti isin laalla, akka shukrii gootanii fi akkan akka fartan, akka miskiina kiyya nyaachiftan, isin ka harkaa qabu ka nyaachiftanii fi akkan nyaachif. والشر، abaariin isin mokkorra, abaarsan keessatti akka obsitanii fi akkan obsine kana isin laaluudhaan kanaani isin mokkorra. ويقول تعالى أيضا: إن الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Ilmi namaa haalli Rabbiin duniyaa tanatti uumen galleef. إن الإنسان، ilmi namaa kun gabaabina aqlii isaarra، إذا ما ابتلاه ربه، yogguu Rabbiin isa fatane، فأكرمه، horiitti kennuudha yoggaa isa kabaje, kunis fatanaadha، ونعمه، woggaa isa qananiise، فيقول ربي أكرمن، Rabbiin kiyya anna qananiise, itti qanani'uudhaan qaba, bashannanuun qaba, akkaan fedhe godhuun qaba jaaje. وأما إذا ما ابتلاه، Rabbiin yoggaa isa mokkore hiyyumaan, hogguu hiyyumatti gadhiise، إذا ما ابتلاه ربه فيقول ربي أهانن، Rabbiin kiyya waanan jaalatu, Rabbiin na xiqqeeyse, duniyaa tanarratti hoggaa horii ka abaluutti natti hin kennin, Rabbiin xiqqeenya na fedhe, Rabbiin na xiqqeeyse. كلا، lakkisaa, dubbiin akkasii miti, dubbiin akkasii miti. بل لا تكرمون اليتيم، isin ka qabu gaariidha, Rabbiin nutti kenne jettanii kan gammaddan, wanni namni kaarrifatuuf ijoollee yataamaadhaati, takkaa yataamattu yoon kennitan. بل لا تكرمون اليتيم، yataamaadhatti kennaa yoom jettanii yataamaadhaan takkaa kabajjanii yataamaan beela baaftan. ولا تحاضون على طعام المسكين، hiyyeeysa human qabne kayoo kufe biyyuma qofa qabatu, kawanni isa eegu isa laalu du'a qofaasan takkaa yoom nyaachiftan? Maa irraa jaalattan? Durum fatanaa keeysa jirtanii, isin warri waa qabus fatanaa keeysa jirtan, ka waan qabnees fatanuma. Walumaa galattuu duniyaan hundi fatanaadhaa, if quba qabaadhaadha jaa Rabbiin. وأنتم تعلمون جميعا، أمة الإسلام، isin hundinuu ni beeytan، إن الفقر في هذه الآونة الأخيرة منتشر في أوساط مجتمعنا. Hiyyumti yeroo ammaan tanaa tana keeysatti bakkayyuu babal'ateetu jira. Bakkayyuu babal'atee jira hawaasa keenya keessatti. Ta'lamuuna anna hunaaka, ni beeytan, bakka sanitti, bakka qaaxiin itti jabaatte, bakka beelti itti jabaatte sanitti, unaasan yaciishuuna hayaata albuus, nama jiruu hadhooytuu jiraatuu jira sababaa beelaatiin, walhuzni, jiruu yaadaa ka jiraatuutu jira. Ilmaan kan akkamiin godha, ifii kamiin ta'a, eessaa hiwwaa itti dalaga kajuu jira. Jiruu nama laaleysitu ka jiraatuu jira. Wa shiddati iljuu', beela jabduu keessa, ta firaasharra naman ciibsine, ta yoo deeman nama deemuu namatti hin dhiifne san keessatti ka jiraatuu jira. Wa haadhihi ummatukum, isaan sun ummatuma keeysani. Isaan sun ummata keessan, yucaanuuna biljuuci shadiid, beela jabduudhaan dhibamaadhaa jiran, bisababi ilqahad, sababaa roobni irraa cituudhaatiif jecha beela jabduudhaan dhibamaa jiran. Walaa malja'a lahum illa Allahu subhaanahu wa ta'aalaa, irkoo takka hin qaban yoo Rabbi taate malee. Thumma bikum, eeganaa eeggannaa isunuma eeggatan, nama wanni akka isaanii mudatin, akka isaanii mudatin kanaan nu bira dhaabbata ja'aniiti kana eeggatan. Warajaa'uhum ba'da Allaahi fiikum, kajeellaan isaanii kan akka sababaadhaatti eega Rabbiiti nu dhaqqaban ja'anii eeggatan isinuma. Adrikuuhum ummata alislaam, isaan san dhaqqaba. Wa axcimu albaa'isa alfaqiir, hiyyeeysa haajamaa harki isaanii biyyee tuyxa nyaachisaaf. Aljannatu hunaak, jannanni bakka san jiraa yaadadhaa. فالنبي عليه الصلاة والسلام يقول، نبي محمد أكنجا: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه يوم القيامة كربة من كرب يوم القيامة. نمني نما إيمان قبو tokkorraa fure, cinqii xiqqoo, cinquma takka karraa fure, Rabbiin cinqii guyyaa qiyaamaadhaatirraa fura. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام أيضا: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Rabbiin gargaarsa gabrichaa keessa jira waan gabrichi obboleessa kiyyaafiin gargaara je'ee tattaafatuun Rabbiin gargaarsa gabrichaa keessa jira. والله سبحانه وتعالى يقول: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. Waan kennitanii waliin gargaartan, obboleessa keessanii waan kennitan, Rabbiin bakka isinii dhaaba. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: ينزل ملكان في كل يوم، كل guyyaadhaatu maleekaa lamaatu samiidhaa bu'a. فيقول أحدهما، tokkoon isaan lamaanii ni ja'a: اللهم أعط منفقا خلفا. Yaa Rabbi, nama miskiinatti waa kennee miskiina nyaachiseef, yaa Rabbi, bakka bu'aa kenniif. وأعط ممسكا, ka qabatee taa'ee osoo qabuu miskiinni bira beela'u saniif, yaa Rabbi kenni. تلفا, badii kenniif, yaa Rabbi, harkaa balleessi. Sunima kanamaa dawaan qabne, ka miskiina tokkotti illee kennine, kan miskiinni bira beela'u, yaa Rabbi, horii san harkaa balleessi jetteen maleekaan guyyaa hunda du'aayii godhaadhaa oolti. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول، نبيين warra humaan qabne, warra beeltitti jirtu kanatti akkaan yaadda'uun keessatti akka jaan: ما آمن, iimaanatti waan seenne, waan amanne, islaaminnaadhaan an dhufeen tanatti waan amanne, من بات شبعان وجاره جائع, namni ifii quufee bulee kan ollaansaa beelaaf garaa hoqqataadhaa bulu, ka ollaasaa chillaal, namni sun waa iimaana islaaminaa Nabi Muhammad dhufe an islaaminaan an dhufeen tanatti waan aman akkana jaa. Ummanni sahaabotaa gaafa dura akkam turan? Ifii dhiisanii garaa beelaa bulanii, nuti waan taateefu abdiidha qabnaa, lubbuun yoo ganama nyaattaati eedana agabuu rafi ja'aniin, abdii tanaan rafti, kana ka abdiin qabne kana nyaachisuu wayya ja'anii. Wal nyaachi keessummaa humaan qabnetti kennanii ifii garaa beelaatiin ciisaadhaa bulan. San irratti Rabbiin duuba ummata san faarse. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ويؤثرون على أنفسهم lubbuu isaanii dura bar wal maraxan isaan sun wal filan wal nyaachisan ifii agabuu bulaniit nama biroo nama hiyyeessa kiyya nyaachisan ولو كان بهم خصاصة kan ifiifis beelanuma qaban akkana jedha. Akkasin Rabbiin ummata san faarse. Ummanni nuun dura kutan ummata akkanaati. Ka rakkoo walirratti hin laalle. Ka dalaga ka kuulii godhanii magaalaa geessanii qoraan gurguranii qoraan sanirraa hanga tokko ifii bulaniini hanga tokko miskiina nyaachisan ummata akkasiin nu dura dabre. Karaan nuti deemuudhaa deemnu ummata akkanaati. Ummata walii rifatu, ummata walii ilaalatu. Ummata akkasiitu ummanni sahaabaadhaa nu dura dabre. والله سبحانه وتعالى يقول: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا من ذا الذي يقرض الله eenyummee Rabbii liqeeysa ja Rabbiin قرضا حسنا liqii gaarii eenyuun na bira kaayat فيضاعفه له أضعافا كثيرة kan hin dachaa hedduu deddeebisee kennuuf eenyuun na bira kaayat. والله يقبض ويبسط Rabbiin nama gariitti xiqqeessee nama gariitti bal'isa. Mokkoruudhaaf jecha hundaa'uu kana godha. Saniifuu eenyuun wallaala isinirraa jaa Rabbiin. فتعالوا بنا أمة الإسلام ummata islaamaa koottaa نساعد إخواننا بما نستطيع obboleeyyan keenya ka beelan kan beelti ciisatti hadheessite kan firaayna azaabatti fakkaate ummata san gargaarraa koottaa waan dandeenyuun في هذه الظروف الصعبة yeroo jabduu tana keessatti لأنهم هلك عنهم مواشيهم horiin isaanii duraa dhumee jira وموت أنفسهم تلي موت مواشيهم duuti isaaniitis du'a horii isaaniitti aanti. Horiin duraa dhumnaan isaanis dhumti isaaniitti aanti. Duuma qofa eeggachuudhaa tattaan. ونحن ننعم في عيش رغد nuti jiruu bareedduu keessa qanani'aadhaa jirra. فقوموا أمة الإسلام إلى جانب إخوانكم المحتاجين obboleeyyan keessan ka haajaman bira dhaabbadhaa waan dandeeysaniin لئلا يعاتبكم الله يوم تعرضون على الله akka Rabbiin isin hin xinneedhaaf jecha guyyaa Rabbirra fidamtan guyyaa fuula Rabbii dhaabbattan duniyaan tun ni dhumti akka Rabbiin isin hin xinneedhaaf. Tanaaf lafaa ka'aati obboleeyyan keessan bira dhaabbadhaa. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول نبي محمد نجا إن الله عز وجل يقول ربين أولان نجا قيا قياما gabroottan isaa dubbisee يا ابن آدم yaa ilma Aadam استطعمتك nyaataan sirra barbaade na nyaachisiin siin je'an gaaf tokko duniyaadhatti فلم تطعمني maana nyaachisuu dhabdee ja ni xixa namticha waa qabu kaa beela waan nyaachisin akkana jaan yaa ilma Aadam gaaf tokko sadaqaa naa kenni jeetiin nyaata sirra barbaade mee na nyaachisii beela na baasi jee maaliif na nyaachisuu dhabdee gaafaan nyaata sirra barbaade san. قال يا ربي وكيف أطعمك وأنت رب العالمين ati ifiifuu nyaachisaa khalqii hundaati siitu khalqii hunda nafaqaa mee kamittiin an si nyaachisuu dandayaa kamittiin si nyaachisa jaan. قال الله سبحانه وتعالى ربين ولا نيجا أما علمت أنه استطعمك عبدي فلان gabricha kiyya beelawaan kiyya nyaata sirra barbaadeet فلم تطعمه ati isa nyaachisuu didde jechuu san beeyne. أما علمت أنك لو أطعمته odoo namticha san naa nyaachifte beelawaa kiyya san naa nyaachifte لوجدت ذلك عندي silaa har'aan tana na biratti gartaa ana nyaachisuun na nyaachisuu hin dandeessuu gabricha kiyya beelawaa kiyya nyaachisuudha je'eet kanaan guyyaa qiyaamaadhaa nama xixa. Xixinsi Rabbii kun dhufuudhaan duratti obboleessa kiyya gamana qalbii haa deebifnu. يا ابن آدم rabbiin wanni jummaas yaa ilma Aadam استسقيتك. Obaadhaan sirra barbaadee niin dheebodhee na obaasiin siin jee gaaf tokko falam tasqinii maa na obaasuu dhabde gaafa duniyaa jirtu san. Na obaasi siin jeetiin obaa sirra barbaade maa na obaasuu dhabde. Qaala yaa Rabbi wa kayfa asqiika wa anta rabbul aalamiin. Sii Rabbii khalqiidhaa mee an akkamittiin si obaasa. Akkana ja'an. Qaala istasqaaka abdii fulaan gabrichi kiyya abalu kan ja'aniin sun. Obaa sirra barbaadeen na obaasi niin dheebodhee siin je'een falam tasqi isa obaasuu didde. Amaa alimta annaka loo saqeeytahu odooti isa san gaafas naa obaaftee lawajatta dhaalika cindii sawaaba waan sanii na biratti gartaa bar ja'an. Gabricha kiyya obaasuun gabricha kiyya quba qabaachuun kana kanaatu kanaatu na obaasuudha ja'an. Rawaahu Muslim. واعلموا أمة الإسلام أمة إسلاما بيخا أن هذا المال مال الله هرين إسن أركاك أبدا كن هري ربيت جعلكم الله مستخلفين فيه ربي خليفة خيست إسن قل مالي هري إسن يدومومت فينظر الله سبحانه وتعالى كيف تعملون أكا إسن دليدن أكا مسكينا غرغارتن Akka miskiina bira nyaattan, akka shukrii itti gootan kana Rabbiin isin laala. Rabbiin waliin nama mokkora. Tanaafuu ummata keenya qalbiidhaan gara hiyyeeyyii, gara dadhabaadhaa, gara warra rakkateetti haa deebinu. فيا أيها الأغنياء الموسرون يا warra harkaa qabdan Yaa warra Rabbiin waa isin harka kaaye, ka humna qabuufi, ka horii qabuufi, kun hundinuu yaa warra Rabbiin waa harka kaaye. Tafaqqadu alfuqaraa almunkasiriina walmasaakiin. Tottooyadhaa warra hiyyoome, warra miskiina waa takkallee harka qalleeyyii, takuunuu min alfaa'iziin, warra milkaawe taatan. Watanaaluu rida alcaziizi alcaliim, jaalala Rabbii keeysaniitti kanaani geeysan. Kana dalagaatii kanaan jannata Rabbii bitadhaa, jannanni Rabbii qaali. فالله سبحانه وتعالى يقول الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. ورين أمنني horii isaanii galgalaa fi ganama, halkanii fi guyyaa, dhoysaadhaa fi mul'isanii ka sadaqatan, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, Rabbi biraa naggada kasaaraan qabne kajeelan. Nagganni akkasii ka tirfii qabu ka Rabbiin wali gurguratan nagganni akkasii hin jiru. Wannabiyyu alayhi salaatu wassalaam, Nabi Muhammadiis akkana jedha: masalul mu'miniina fi tawaaddihim, fakkiin warra amanee wal jaalachuu fi wata'aaxufihim, waliif laalachuu keeysatti, masalul jasadil waaxid, akka qaama tokkooti. Idha ishtakaa minhu cudwun, qaamarraa hoggaanii fi humnitu tokko dhukkubsate, tadaa'aa lahu saa'irul jasadi bilhummaa wassahar, hundi qaamaatu ka wajjiin dhukkubsatu. Akkas mu'minni akka qaama tokkooti. Tokko beelaynaan waliin beelawa, tokko dhukkubsannaan waliin dhukkubsata, tokko yaaddoynaan waliin yaaddawa. Akkana haalli mu'mintoota. فنحن اليوم أمة الإسلام نتألم لجوعهم ونتحسر عليهم. Nuti arraan tana ummanni keenya ka gurraan dhageenyu kan ijaan garru kun beelawanii akka ta'an dhabuudhaaf jecha, horiin isaanii duraa dhumuu saniif jecha irratti isaaniif laalanneet isaaniif jecha sheenoyn. والأيام واعلموا أمة الإسلام أن هذا الأيام دول، أيامni kun faraqaadha deema. Yoomun alayhim wa yoomun alaynaa, guyyaan tokko guyyaa tokko isaanirratti ta'a, guyyaa tokko sirratti ta'a. Hin dawwamtu duniyaan tun akka tokkotti. Wa aatuuhum min maalillaahi alladhii aataakum, isaan saniin gargaara, isaani kenna horii Rabbiin isinii kenne. Miskiina keessan, dhabaa keessan, rakkataa keessan kanatti kennaa, irratti hin bakiilomina. Ummata al-islaam, falnatub ila Allah, gara Rabbiitti haa deebinu. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. gara Rabbiitti deebi'aa hundi keessan, akka milkoo'inee ummata duniyaarra jiraate. Qaalii Rabbii geggeessutu akka taanuudhaaf jecha gara Rabbiitti haa deebinu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات واستغفروه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إخوتي الأحباء أبوليين كيا لقد نزل بإخوانكم قحط لم يعهد مثله. Qahaxii takkaa takkanaan arkiniitu ummatatti qubatee jira. Fil aawinatil akhiiraa yeroo boodaa tana keessatti. وتسمع فيهم أمة سن كيسا ندقيس من مات منهم 60 من الإبل guyyaa tokko keessatti nama gaalli 60 irraa lafatti hafeetu jira. Kaloon Kuunis manatti du'anii raqa firraa harkisu. Ka kuun ala kufanii irraa hafuun hin taatu. Huqquu san alaa kaasu kanumatti ka shaakaluu jira. وهناك ضعفاء وأيتام وأرامل bakka san yataamaadhaatu jira kan abbaan qabne warra lallaafoodhaa jira laa yastatiicuuna hiilatan laa maljaa lahum ka mala tokkollee dhawachuu hin dandeenye. Achi keessatti yataamaadhaatu jira, hiyyeeyyii jira, harmalloota dhalaadhaa tan jaarsirraa du'ee jira. Laa hiilata lahum ta mala tokkollee hin qabne walaa maljaa lahum irkoo takkallee hin qabne illa intizaara almawt du'uma eeggachuu yoo taate malee. Ta'aniituma du'a eeggachuu yoo taate malee deemanii kuulii godhachuu hin danda'an, deemanii biyyarraa godaanuu hin danda'an. فانقذوا أمة الإسلام إخوانكم فانقذوا أمة الإسلام أمة إسلام نقبا أيتامكم يتامى تيسن نقبا وأراملكم من الهلاك Harmalloowwan nama homaa hin qabne lallaafaa hunda odoon dhumneen duratti dhaqqaba. Biqadri istitaa'atikum hanga dandeettii teessaniitiin fallah Allah rabbi sodaadha. Fallaahu ma'akum rabbiin isinii wajjin jira. Walan yatirakum a'maalakum dalagaan teessan isin duraan hir'isuuti. Gamanaas deebi'aa. Wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum yoo diddanii garagaltan Rabbiin yoo har'a dureessallee taatan boru hiyyeeyyii kanaati isin godha. Wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum yoo garagaltan Rabbiin orma isin hin ta'in jijjiirrata. Thumma laa yakuunuu amsaalakum warra hamaamoo qalbii jabaatu ka waan harka keessa jiru bakiila waan harkaan kennin Akkas hin tahini Rabbiin bakka dhaabbata ummata isaatiif. Fahanii'an li'unaasin fuxanaa ummata faffaxinaaf ummata faxina waa beekuuf waa tolee baadiliina munfiqiina amwaalahum lilmuxtaajiin warra horii isaanii kennan warri haajamu kan biratti hin duune Wal masaakiin hiyyeeyyiin kan biratti hin duune waa dubbiin tole. Ja'aluu haazii duniyaa mazra'ata lil aakhiraa duniyaa isaanii tana irko aakhiraadhaaf ooyruu aakhiraa irraa carraaqqatan godhatanii faqanimuu fiiha almagaanim boojuu hedduu ka keessaa boojihatan sun tolanii obboleeyyan kiyya gamana haa deebinu harka keenya haa diriirfannu obboleeyyan keenya nama keenya kameeltu nurraa qabde bira haa dhaabbannu yoo waan biraa dhabne nyaata yeroo sadi nyaannu ka yeroo takkaa dhiifne san isaaniif bakka gargaarsa isaaniitiif bankii banamtee jira sanitti haa darbinuu fi kan humna qabu kuulii haa goonu ummata keenya bakka amma jirru tana haa dabarsinu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن عن بلدنا هذه خاصة وعن سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تبتلينا، فإنك إن ابتليتنا تفضحنا وتظهر أسرارنا يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم عممهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنا خلق من خلقك ليس بنا غنى عن سقياك فاسقنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تهلكنا بالجوع والقحط يا رب العالمين. اللهم لا تهلكنا بالجوع والقحط والسنين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.